Tole maal inni mee waa'ee inni walitti sin buuse maal isaati mee nutti hima. Tole ka jarana. Taa'e. Tole. Lafa koo laga gubbaa jiru sana waggaa 5 gurgureen ture. Innis erga irraa dheechisuu jalqabe waggaa 2 ta'ee jira. Haa ta'uuti sababa adda addaatiin rakkoo waan na qunnameef nama biraa gurgureen jira. Maallaqa isaaf deebisuu nan danda'a. Inni garuu maallaqa isaa fudhachuudhaaf fedha homaa hin qabu. Kana ka'umsi dubbii keenya. Dabalee nutti meera tola saamee jedhi ka akkuma inni nutti metti. Galatooma. Egaa akkuma dabaleen jedhettu kaloosaa kan laga gubbaa kana waggaa 5 irraa bitee tanaan waggaa 2 qofa irraa dheedee waggaa 3 sonaaf irratti nama birootti gurguru. Maaloo maaf akkas nagoota jennaan maallaqa kee yoo ta'e siif deebisuu hin danda'an jedhe. Tole eega jettee maallaqa kan waggaa 3 kana dhalasaa kan waggaa 2 waliin naaf deebisi jennaan lakka namatti naaf kennite siif deebisanaan jedhe. Lakki dubbiin tu walitti nu buufti jaarsi biyyaa nu alaaloo dheetan as waamne buufti loo. Mee dabalee inni simate tola isaan simate kaati akkana si kaati isiniin mari'annee si yaamne. Dabalee tola isaan odoo dheedaa jiru maaliif irratti gurgurte kaloo? Rakkoo guddaa waan na qunnameef qarshii hedduu na barbaachisee ture. Kanaaf immoo lafa sana qarshiitti dabalee waggaa 6 nama narraa bitu argannaan itti gurguru. Garuu laga kanas rakkattu eeyyama argattee jirtaa? Lafa koo waan ta'eef eeyyama isaa gaafachuu maaliif na barbaachise? Amma sirraa biteetti kan tolosaati. Tolosa qarshii kana dhala wajjin irraa fudhattee galuu barbaadda moo hanga guyyaa beellamaatti dheeduu barbaadda? Akkuma dabaleen jedhetti yoo rakkatee qarshii guddaatti gurguratee jedhata. Yoo akkas ta'e maallaquma koo dhala waliin akkanaaf deebisuun barbaada. Atoo qarshii deebisuuf hin dandeessaa ree? Lakki hin danda'u. Egaa akkas ta'e nuti waliin mari'annee deebisni deebisna. Guyyaa dilbataa ganama sa'aatii 2 irratti asumatti wal agarru. Lafti kun hanga murtoo argatutti tolasaas ta'e kan tolasaa irratti bite akka loon irraan hin geenye. Jaarsi biyyaa beellamee isiniif qabanii. Dilbata ganamatti nuuf qaban. Ani hanan jedha. Osoo nuun dheeraa jirru waan irratti bitu kun eenyu? Abarraatu irratti bitu. Maal? Abarruma abbaa biyyaa moo? Eessuma abbaa biyyaa. Akkas taanaan lafti kun sittaafuu dhiisi. Amma reen dhiisuu hin danda'u. Humna koo tolatti ta'ee jira. Maalu tolosaa koo dhiisi? Amala isaa osoo beektu moo? Osoo jaarsa biyyaatti hin dirree moo'atte? Humnaan dhufee akka sirraa fudhatu beekta. Jaarsa kamtu isatti dubbataa? Akkas jechaatiin yeroo inni waan irraa fudhatu callisaa ture. Kanaan booda garuu nagahee jira. Ati yoo mittan yeroo inni waan irraa fudhatu callisaa. Amma kan isaaf lafa koo guutumaa guutuutti irraa fudhatee harka duwwaatti naan bisuu qofa. Akka kootti garuu callisnee ijoollee keenya iddoo guddisnee nuuf wayya. Yoo toleen ijaarsa biyyaan itti erga.
Jaarsoliin sun lafa sana si murteessaniiru. Dilbata ganamatti na beellamaniiru. Fudhi minaan kana. Fudhi. Nana keessa. Lafti kun si harkaa bahee taanaan qabeenyaati qabdu hunda. Ijoollee keetii fi haadha manaa keessan dabaleen si harkaa fuudhu. Tole gooftaati. Tole gooftaati. Tole gooftaati. Ka'ii beesa. Maal laabattee na laata? Amma farsoon kee jedhamutti. Dhahee farsoo koo fidasitti. Akkuma beekamu kaloon kun asii kaaseen gama dhakaasan bira ga'utti kan kootu ture. Yaa ta'u garuu abarraan baruma baraan daangaa isaa asiikfachaatuma kanoo dhakaasii kana biraan ga'ee jira. Kana booda garuu kan keetta akkatti isinis hin nyaatu. Akkam bultan obbo Abarra. Nagaa kee achi qabeete amma maal barbaadu? Dhiifama naaf godhaati kaloon ani bitee tikfachaa jiru akkamiin irratti bittanii? Isa kanas hin gaafii dhufe. Amma lafa sirratti bituu kootu si dhukkubsee na gaafii dhufte jechuudha re. Eeyyen. Yeroo hundaa kanaan ani bitan irratti bittu. Qabeenya dhuunfaa koos humnaan irraa fudhattu. Kana booda garuu akka akkas ta'uun barbaadu. Ati barbaadee barbaaduu baattes ani yoon barbaade gaadha. Na dhageessa. Lafa sirratti bituu miti. Qabeenyaati qabdu hunda sirraa fuudhee qullaa keessa dhaabuu nan danda'a. Kanaan booda nagaan jiraachuu yoo barbaade lafa jettu kana dhiistee harka kee marattee taa'uu qabda. Kanaan booda kottee kee akka qe'ee koomte. Tole. Akkuma ta'ettee jiraachuu waan hin barbaaduuf nan deema. Koyyaa murtii koo gara mana keenya deema. Abbaa koo waan tokko si gaafadhu. Na gaafadhu murtii koo. Silaa lafa baay'eetu jira. Maaliif namtittii isa walii wal loltanii? Maaltu jira seetan ijoollee koo? Akkuma murtii koo jedhettu lafa baay'eetu jira. Yaa ta'u garuu lafti hundinuu abbaa qabu. Lafa keenya kanas akaakilee fi abaabileen keenya walitti dabarsaa dhufanitti abbaan kun naaf dabarsee dhufu. Ani isiniif aanan dabarsee darba jechuudha. Lafa isiniif dabarsee darbu kan isinis diina hundaa irraa eegdanii dhaloota keessaniif dabarsuu qabdu jechuudha. Eegasuu lafti kun kan kiyyaaf kan murtidha jechuudha. Eeyyee, isin guddattanii wal jaalattan. Rakkoo hundarraa yoo wal eegdan qabeenya kanatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Eeyyee. Akkuma ati isiniin jettettu yeroo hunda wal jaalachuu qabdan. Walis eeguu qabdan. Murtii. Ati immoo obboleettii kee hangafa waan taateef yeroo hunda ishee eegdee guddisuu qabda. Tole abbaa koo. Gamanumaan immoo lafa isiniif dabarsee darbu kan diina hundaa irraa eegdanii dhaloota keessaniif dabarsuu qabdan. Akkas hin taane taanaan garuu aarsan abbootileen keenya irratti baasaa dhufan kun qilleensa irratti hafa jechuudha. Tole. Nutis dhaloota itti aanutti ni dabarsina. Gosh yaa. Amma buna kana dhugaa dhugutti
deemiti qotiyyoo sallaalan eegi. Har'a kaloo sun nuuf deebi'amuuti. Hin beekamu. Akka murtoo ijaarsa biyyaatti kennanitti. Tole. Maal gurbaa maal taatee turii gattee turte? Loon namtichi sanaa kaloo keenya dheedaa jira. Maali? Maaloo Tolosaa koo dhiisi. Hin deemi. Waan taane keessa galtu. Waan tokko yoo taate ijoollee keeddi. Nadhiisi. Amarra inni sun danda'u. Ijoollee bara asinitti been jira. Utuu wanti hin taane wasitti uumamni horii kana galmeessa na yaasa. Maal fidda ilaali? Humnaan bultee shuraalee? Oyyee maal fidda? Akkanatti sini naftu. Raamatti wayidhaa sini kan hin baase. Waan akkanatti sini asitti fakkaatu. Lagaltu natamate Abba koo kan fudhate Abbaan koos didee waamna Waameetooti haasofna Lagaltu natamate Abba koo kan fudhate Abbaan koos didee waamna Waameetooti haasofna Nikaa jedheetoo yommuu sagal waamu Achumaan hafennee inni baacoon beekoo Ogunoo filaaloo Onneen koo rifatee Abbaa koo maal jennaa Achumaan nu galchee Ijoollee ma akkatti na laaltu.
Kana booda na sodaatina waa waliin jiraannu fu. Waan waliin jiraannu fe'uutu naaf hin galle. Akkanatti heerumtuun barbaada. Maal dubbachaa jirtaa? Wanti dubbachaa jirumaa efa akkanatti heerumtuun barbaadas siin jedhe. Kun akkamitti ta'uu danda'a? Ijoolleewwan daa'imman humnaan fuutu si hanqatee abbaa manaa kee ijoollee keetiin ajjeechisiistee amma immoo na heerumtu malee jettaa? Abbaa manaa kee immaa waan inni jedhee waan dideef ijoollee kootitti sababa ta'e manidhaan alaa galche. Kanaaf atis akka abbaa manaa keetii sana ta'uu yoon barbaade torban dhufu keessa natti heerumtee qabeenyi kiyyaa fi kee akka walitti makamuun barbaade. Ta'uu baannaan ijoollee mixii tana wajjin boolla tokkotti si naqa. Wayyo! Maal taate immoo? Wayyo! Ani naagamte ebbo! Wayyo kana dhiisisiin hin jenne? Wayyo! Bashaaduun faan dhufan! Maal ta'an immoo? Maal obboleettii koo ganama kanaan nagaa miti maal taate? Nagaa maal ture jetteeti? Adiraa du'a abbaa keenya ijoollee xiyyaa barraa jalaa naaf baase. Maali amma immoo maal ta'e siin jedha? Na heerumtu malee qabeenyi kee kan kootti makamuu qaban an jedhe. Maal? Akkas ta'uu baannaan garuu maal jedhe? Kee ajjeechisiisanitti ijoollee kee wajjin boolla tokko keessatti sin naqanaan jedhe. Kanaafuyyuu ijoollee xiyyaa osoo na jalaan ajjeesi magaalatti fudhiitii naa galche. Ijoolleen xiyyaas jiraachuu hin qaban. Magaalatti galanii kadhatanii buluu isaaniif wayya. Abarraan isaan fixuu manna. Ani ijoollee gara magaalaatti nan galcha. Ati hoo akkam taata? Anaaf hin yaaddee. Ijoollee tiyya waaqaaf lafarratti adaraa sitti kennee. Ijoollee tiyya sitti kennee. Ijoollee too isinumtu naaf jiraadha. Akkuma jettanii waliin gatina. Akkuma jettanii baadiyyaa kanatti akka hin deemne. Tolee? Tolee murtee koo. Ati eessatti nagattee deemta? Ani nan dhufa. Isinumti magaalatti na eega. Ati sachiin deemi. Gara magaalaatti adeemu. Ani akka waaqni godheen ta'a. Ijoolluma kiyya naaf ergi.
Yep. Apa koyong kuble tabane walini Arme koyong kuble tabane walini Jalala matida Gammachu fi kolfa Nudowe rabbini Nudowe rabbini Obboleettiin taalcho aanarraa dabaate obsi obboleeto yaaddoon naatti hammaate obboleettiin taalcho aanarraa dabaate obsi obboleeto yaaddoon naatti hammaate bariyuuf yoo jedhu inni dukkana gargar baale nafnu walitti deebina guyyaa tuura malee harreen kan bineensa gaafa Rabbi jedhee walitti deebina. Murte kaleessa tabaarsinaa fi armaanii dosollaan maagaltee raftee tapha akka bareedaa tokko si jala beeseeti. Simbooneetu eessuma jirta laata? Jireenya akkam? Eessa jirta garuu? Obboleessa ko yoomuu wal agarraa laata? Yeroo kanatti maalirra jirtaa laata? nagaan jiraachuu yoo barbaade lafa jettu kana dhiistee harka kee marattee taa'uu qaba. Jeetu fakkaate. Yesaray. Lafan isiniif dabarsee darbu kan isinis diin hundaa irraa eegdanii dhaloota keessaniif dabarsuu qabdu jechuudha.
Maal haasaa jirtaa? Murteesseen jira. Gara biyyaa deemuu qaba. Murteessaan garuu wanta haasaa jirtu kan asirratti itti addeertaa? Eeyyan. Abbaa kootiif waadaa galeen jira. Maal jetteetu waadaa galteef? Akkan qabeenya inni akaakilee fi abaabilee isaarraa walitti dabarsaa dhufe har'a nu biraan ga'e kan akkan isarraa fudheetoo daa'imman kootiif dabarsuuf obboleettiitii yoomiyyuu akkan ishee eegu waadaa galeef hin jira. Obboleettiin ta'e iddoo jirtu silaa quban qabdu. Eessatti ishee eeguufi? Waaqni waliin nu uume akkuma gargar nu baasetti walitti nu deebisa. Tole, biyyatti deebitee haa jennu. Sana booda waa barraa waan nagaas jiraachutti fakkaata. Anuu isan barbaadaa miti. Innuu nagaan na jiraachisu, ani nagaan isan jiraachisu. Du'a abbaa kootiitii fi du'a harmee kootiitiif biyya gadhiifnee biyyaa ba'uu keenyaaf obboleettii tootiin gargar ba'uu kootiif utuu qabeenya qabnu asitti halkanii guyyaa humna koofitti kootiif itti gaafatamaa na barraadha. Maal gochuu fere? Akka inni abbaa koo ajjeesetti anis isan ajjeesa. Akka inni qabeenya maatii koo humnaan nurraa fudhatetti qabeenya isaarraa hin fuudhu. Ijoolleen isaa takkittiin otoo nafin hunda isaaniiyyuu biyya saniin isaan buqqisa. Haaloo ba'uun yoomiyyuu nama fayyadee hin beeku. Lakkisi taafu. Murteesseen jira. Kana kanan sitti himeef hiriyaan ani qabu si qofa waan ta'eef. Magaalaa kana keessatti waan hedduu waliin dabarsinee jira. Otoo sin beeksisin callisee deemuu waan hin barbaanneef. Tole. Ati yoo tokko murteessi silaa ada keenya jijjiirtu. Silaa ta'e yoom deemuuf? Organama. Anis waliin nan deemu. Akkasin maan ta'u. Maaf hin taane? Ani ofii kootiifuu naman balleessee baduuf qophaa'e. Kanaafuu ati immoo anaaf jecha rakkoo keessaa akka seentu hin barbaadu. Yeroo yaan dhugaa gaafa gammachuu qofa osoo hin taane gaafa rakkoos kan nama cimaa jaajuudhaan hin jenneeti. Kanaafuu wanti fe'aa dhufu waliin deemu. Hin ta'u siin jedheen jiraa bara. Ani ofii kootiifuu bi'ee fi jiraadhee kootu hin beeku. Ati immoo akka miidhamtu hin barbaadu. Ati yoo deemte ani kophaa koo maalan godha? Ati yoo duute anis waliin nan du'a. Haadha, abbaa, obboleettii, fira maatiin qabu. Magaalaa kana keessas sumulii nan jiraachaa ture. Du'ee dhiifadheettuu eenyuun miidhetteeti. Kanaafuu wanta fe'aa dhufu wajjin deemna. Tole. Garuu ani dursee adeemeen haala jiru baree dhufu. Sana booda waliin deebinee deemna. Tole. Amma kan isaaf lafa koo guutumaa guutuutti narraa fudhatee akka duwwaatti na hambisu qofa. Ati barbaaddee barbaaduu baattis ani yoon barbaade gaadha. Ani isiniif aanan dabarsee darbu jechuudha. Lafa ani isiniif dabarsee darbu kan isinis diina hundaa irraa eegdanii dhaloota keessaniif dabarsuu qabdu. Wayyoo!
Maal taate immoo? Maaloo ani dadhabe. Osoo boontuun hin dadhabin ati dadhabda. Yee! Wayyoo! Ishii waan qabduun beeku boo hin dadhabdu bar. Wayyoo kee dhiisitoo osoon muktumaa kana ilkaan sirratti hafe kan sirraan caccabsin dafii daddafitoo. Wayyoo! Lakkii mijayyoo tana narraan dhowwitanii lakkii. Minaan tumuusii wayya moo loon tiksuusii wayya? Yee! Maaloo midhaan tumuu naaf wayya ka. Akkas taanaan caallisitoo ture. Wayyoo jennaan garuu gara loon keetti adeemti. Ijoollee tiyya sitti kennee. Wayyoo! Balee. Murteessa. Wayyoo. Inuma jirta. Amma obboleettiin eessa jirti? Iddoon itti galche yeroo dhiyoon deemin ture. Biyya faranjii deemtee naan jedha. Maal? Biyya Arabaa deemte? Maal gochuu? Yoom deemte? Deemte. Erga deemtee waggaa 2 dabarteedha. Garuu nagaadhanuuf bilbiltee maal yaaddee naayidha. Maalan si godhee obboleetti? Silleensi guddisuu dadha. Yeroo ammaa kana gara biyya alaa deemuun baay'ee miidhaa qaba. Humna namaatiin taphatu. Ajjeesuus danda'u. Yoom dhufteettanii gaafanne? Lakki ilma koo isallee quba hin qabu. Namni isheen duraan bira turte iddoo isaan jiraatan beektu? Beeka. Na jalaa badanatti fakkaatu. Akkas taanaan burga namaan deemu. Tole hin deemne. Ati garuu waggaa kana hunda eessa turte? Waggaa 5 dura iddoon itti si galche si gaafii dhufee tanan hin jiru nu biraa deeminaan jedhanii si dhabee deebi'ee gale. Iddoo isin na galchitan sana waggaa 4 isaanuma biratti hojii horsiisa loonii hojjechaa fitan ture. Boodarra garuu loon horsiisuudhaaf nan ofirraa naati'a. Sana boodaanis karaa irratti ba'een mucaa Salamoon jedhamu tokko wal barre. Isa waliin kofee qulqulleessuu eegale. Isuma waliin mana kireeffannaa hanga yoonatti waliin jiraachaa jiru. Anaa nyaatu ilma koo, anaa nyaatu. Homaa miti. Baguma sunutti guddattanii abarraa jalaa baatan. Tole adaadu. Mee beetan ala ilaalee. Tole hin turin buna danfisaan si eega. Hin turu. Waan hunduu guutuudha. Atumti bichaa baga nagaan naa dhufu. Amiin. Sinis baga nagaan naa eegda. Garuu waa'ee obboleessa koo maa quban qabdanii? Waa'ee obboleessa keetillee homaa quban qabu. Ammaan tana ka'een iddoo dhaloota kootii deeman dhufa. Maal? Kun immaa hin ta'u. Silaa amma karaarraa dhufte deemtee maal goota? Hangan waa'ee obboleessa kootii waa tokko dhaga'utti hin taa'u. Dursa kanan biyya sanaa dhufee obboleessa koo barbaacha.
lubbuun jiraatee fi du'ee isaa addaan baasee beekuun qaba. Tole simbooneeti. Si dhorkuu hin danda'u akkuma barbaade. Wantan sin dhiisee badu sin ittiin fakkaatin ammoo. Ani yoomiyyuu sin hin dhiisu. Na dhaluu baattanis na guddistanii har'aan na geessanii jirtu. Ani haadha koo irraa adda baasee sin hin ilaalu. Tole simbooneeti. Nama achi na ga'uu danda'u naaf waamuu dandeessu? Eeyyeen siifan waamu. Baay'ee fagoo itti. Sa'aatii walakkaarra si fudhatu. Tole dafaa naaf waamaa. Akkuma beekamu kaloon kun asii kaasan gama dhakaasan bira ga'u. Kan kottu. Yaa ta'u garuu abarraan baruma baraan daangaa isaa siikfachaa. Asiikfachaa tuma kanoo dhakaasii kana biraan ga'ee jira. Kana booda garuu kan keetta. Wayyo! Harrammoo namni eessumaasiyaa. Maal taates immoo? Ammas micayyoon takka dhufte. Wantoonni maatii keenya irra ga'an hundinuu sirras ni gahu. Akka qabeenya keenya fudhattetti qabeenya kee sirraa fudhetan harka duwwaatti si hambisa. Akka abbaa koo ajjeeftetti anis sin ajjeesa. Sirriitti itti naaf qophaa'e. Qabeenya kana horachuuf ani hanga yoonaa aarsaa hedduu kaffaleera. Kana booda akka barbaadan ta'uu dandeessu. Homtuu sin jalaan dhaabatu ijoollee koo. Waan fees ta'u abbaa keenya. Naannoo kanatti homtuu jedhee si ilaaluu hin danda'u. Waa tokko shakkiin. Amma dubartoota niitii gaarii ta'uu dandeessu. Ulfachuu malee maaltu nu fare? Yoo niitiin gaariin dhabamtellee hanuma abbaa manaa qabdu irraa hariinee finnaa maal rakkin? An kanan jedhu maaltu achiin nu dhaqee? Shamarran mana barumsaa xumurtee daandiirra yaate miti. Isaanin humnaan qabnee finnee biratti hin galchinu. Isintu beeka waan fedha keessanii. Akka barbaadan ta'a. Simone? Sirta obboleessa. Simbole tu nagaadha? Nagaa kun yeroo baay'ee si barbaachantu garuu si argachuu hin dandeenye. Rabbi galanni haa ga'u. Akkuma gargar nu baasetti walitti nu deebisee.
Wayyoo! Namuma meeqatu dhufa? Ani samoonumaa arraagessi tokko yoo manarra taa'eeyyu akka keessummaan natti dhufu shakkeen ture. Baay'ee nama ajaa'iba garuu kanarraati. Murteessaan gaafa ishee barbaachaa dhufu, isheen immoo gaafa isa barbaachaa dhuftu wal argachuun isaanii kun yaa hojii waaqa. Walitti siiqaa nyaadha. Wayyoo! Nyaanne kaammoo? Itti dhiyaadhu kaa dambuuf. Iyyuun kee nyaachuuf miti. Wayyoo! Lakkii adaaduu lakkiin talatana narraan dhawwitanii lakkii. Tinaayidaa adaaduu tinaayidaa. Baay'eetti mi'a. Erga nyaadhee tureen jira. Nyaadhaa maarree isinifan dabala. Isinifan hojjedheetti maaliif qarqara adeemtu? Guyyaan irraa kun guyyaa addaati. Waggaa 10 booda deebinee wal arguun kee baay'ee nama gammachiisa. Eeyyen. Bagan dhufe. Ani cufaa torban tokkoof gara magaalaa deemuufan ture. Obboleettiin too cidha qabdi. Hojii qarqaarsaaf osoo nan hin deemin baga ija kooti ija keessa wallaa agarsiise. Nuuf rakkina hin qabu adaadu. Deemuu dandeessi. Murtii sirruma jedha. Deemaa. Nuti keessumaa muti rakkoo hin qabu. Nus yeroo obbolummaa keenya waliin dabarse. Tole. Eegasuu nan deema. Wanta barbaaddan hunda wantu gaafadha. Homaa hin sodaatinaa. Tole adaaduutu. Eenyutu sin gaggeessa? Aniif murtii sin gaggeessinu? Lakki. Odoo damboobaan jiruu moo? Wayyoo! Maal taate immoo? Marqaan kun akkamitti mi'aasila? Eegasuu suuteechaa nyaachaa bunas dhugaa. Obboleessa ko. Ani deebi'ee si dhabuu hin barbaadu. Kanaaf haaloo boon kun nutti taafu. Anaaf iyyaadde homaan ta'u. Waadaa abbaan keenya nu galchee dagachuu hin qabu. Qabeenya inni lubbuu irratti dhabe kanas dhiisuun nurra hin jiraatu. Ijoollee keessan dhalchaa ta'u. Qabeenya kana dhalootaa dhalootatti dhaalaa jechaa nu gorsaan turre. Tolee waa tokko taane hoo. Namtichi kun nama baay'ee hamaadha. Nutis akkuma abbaa keenya duunee yoo hafne hoo. Amman callisee dhaabbadhee qabeenya abbootiin keenya waliif dhaalaa dhufan namtichi abbaa keenya ajjeese yoo nyaatu ilaaluu manna har'aan tana hunduu inaaf fayya. Tolee anaaf si qofti lafa kana deebisuu hin dandeenya. Nama biroos nu barbaachisa. Inni rakkoo hin qabu. Hiriyaan kiyya magaala jiru tokko ni dhufa. Asitti immoo boontuuf dambooban nu cinaa jiru. Garuu waa tokko akka waadaan aseentuun barbaada. Waadaa malee? Akkuma isaan lafa abbaa keenya irra hin geenye dhorkuu malee lubbuu walii akka hin baasne. Kuni maal waadaa galuu barbaachisa rees hin boonetu. Nuti lubbuu isaan irratti maal gala? Lafumti keenya qofti nuuf haa deebi'u malee. Tole murtii.
gulufsiisa. Murteessa. Hooda gulufsiisa. Lakki taa'u. Irraa lafa dha'ee booda balaan itti ta'a. Simboon hin beektu jechuudha. Hidhitti nagarsi. Meen alaal nabartee jirta waggaa 10 dura namticha tokkoon kaloo irratti wal loltanii inni siree baate laga jalaa ceetee obboleessi kee abbaa koo duuban ayee laga gatee ajjeese amma galiiti abarraa fi biqilaadhaan mucaan tola isaa inni takkichi dhufee jira kanaafuu lafa keenyarraa nagaan nu galaa jedheetiitti guyyaarraa kanarraa eegalee namni takka lafa abbaa kiyyarra kan geessu dhiisitti laga tanaas cina wantan godhan beeka jedheetiitti. Kaba banke netubati akkatti mucatti ilbisun mucaa ko cabsee na targiti isi maali baarta akkuma inni jedhe borga nama horii kaloo keessan geenye mee dhiira kaloo sanarraan dhorkitu laallaamoti balleessan kun kan kooti osoo yeroo daa'imummaa sirriitti morma shimi ciree lafa jala dibee jiraadhe har'a kun hunduratti dhufu isi naman biraati miti anumatu isa ajjeesa borga naman kaato loon kaloo isaanii sinitti yaasa sana booda yaada kaattee dhufti yeessumatti hunda jalaan baatu. Boonta fi dambobaan ifama guddaa rakkoo keenya keessa sin galchuu kiyyaaf yoo barbaaddan nu deeggaruu dhiisuu dandeessa. Wayyuu eeyyan akkas naaf wayyaanaaf. Seenaan keessan kun maatii kiyyarras ga'ee jira. Garuu humna omaatu waan hin qabneef dhiise iddoo dhaloota kootii dhufee adaaduun keessan na guddistee har'aan na geesseerti. Abarraan namni hin bochifne hin jiru. Anamman du'utti sin biran dhaabbadhu. Dhugaaf jecha yoo ta'e garaa nama nyaatu. Baay'ee galatoo. Nuti lubbuu walii baasuu irraan kan nu ga'u hin jiru. Lafuma keenya qofa deeffachuu barbaanna. Wayyuu maal jettii tuni? Abarraa wajjin moo? Wayyuu. Atamma dhiira. Ilkaansi keessatti hafe kana caccabsanis keessaa naquudhaan. Onnee kee kana kutee of keessaa gate. Wayyuu lakki. Hanga abarraan na caccabsu. Harrumti duraan na caccabsite sun na caccabsu. Rakkina hin qabu. Ati mana taa'uu dandeessa. Boruu irraa eegaltanii lafa keenyarraa akka hin geenye erga jetteeni borutti yaasuu danda'u. Of sodaatu. Akka baalatti itti yaasan. Yoo itti yaasanis ani boontuun farda itti yaabbanna. Kaloo keenya tiksaa jiru? Abarraan garuu natti hin mul'atu. Isaan waan gadi dhufan natti fakkaatu. Osoo isaan jiraatanii humna isaanii nutti mul'isuuf jecha iyyuu ofumaa haleelaa dhufu turan.
Wayyoo! Dhumni har'amma yaa waaqnu baas. Ka'e tan fardaan bu'eetu haalilchisee dhufa. Suuta jedhi hin muddamni irratti ilaalla. Isin asuma tura. Ani fardaan bu'eetan ijoollee tana caccabsee dhufa. Yoo sitti gadi dhufanoo kophaa keessa jeessu lakki. Eessan na bira gahu? Fardaan sun jalaa ba'a. Akkas taanaan ansi waliin hin deemu. Hin ta'u. Isin asumatti qoqqooftee hin eegdu. Yoo na reemne. Obboleessa ko waaqessi faana yaa ta'u. Gaduma naa kootti yaa sareeti. Reeffa kee tanneen allaattii si taasisa. Eenyutu rasaasan dhahe? Hin beekne. Eessaa dhukee? Ani jenne na turguta. Kana maan dhaabannee ilaaluun qabu. Tasgabbaa irratti ilaala. Hinduuna edha. Teessam ija keenya fuulduraa badi. Eenyu ta'uu danda'a? Namoota biyya kanaa ta'uu danda'u. Namni abarraa jaallatu. Boontu rasaasni waan dhukeef poolisoonni dhufuu danda'u. Kanaafuu maal wayya? Poolisoota eenyuuti mee dhufu? Kanaan dura iyyuu yeroo meeqa wanta kanaa raawwatame poolisoonni homaatu dhufanii beekan. Abarraas immoo waan sodaataniif namni itti deemee itti himu tokko iyyuu hin jiru. Akkas taanan baay'ee gaariidha. Ka'eetan magaala ga'eedha. Maal gochuuf? Salamoo wajjin meeshaa fidee dhufu tokko jira. Hin ta'u. Yoo si eeggatanii si jeesaniif deemtaa? Eessatti na argatu? Ani baay'een turoo sun dhufu. Murtii na dhaga'i kophaa kee hin deemtu. Boontu si waliin haa taatu. Ani immoo dambooban karaa waan beekuuf isa waliin deemnee adeeme. Wayyoo! Maal? Ani kanan jedhu eenyuma inni ijoollee kootti rasaasa bulu. Suni daa'imatti rasaasa eessumaa fiduu hin dandeenye. Kan isaan gargaaru kan biraa duuba jira jechuudha. Waan feetes taatu hunda ishiitu balleessuu qabdi. Idamtummoo erga namoonni hunduu gara mana isaanii galanii booda dhaqnee mana isaanii irratti gubne. Hundi ishiitu keessaa gubattu. Kana booda galgala bakka isaan jiran ijaaru dhuftanii argattan tana reeffa isaanii naaf fidanii dhuftu. Galgala yaadishii gara magaalaa deemtee galuudhaaf yeroo ishiitti itti himtu qabnee tolii ishii fanneena. Saa kanarraa eegaltanii hundi keessan bakka jirtan ijaaru dafuu qabu. Asumatti nuuf hin jedhe? Eeyyen amma hin dhufa. Wayyoo! As dhaabannee garuu maal hojjenna? Lakki adeemu lakki. Tana mucattii lubbuun keessa hin jirre isaa nutti fiddee. Wayyoo! Lakki nan arrabsi lakki. Mucaamaa ture kaa. Mecha fiddee? Qarshiinis? Wayyoo! Baalan argee! Wayyoo! Tole maal wayyaka? Bilbilli murteessaa hojjechuu dideera. Yeroonis galgalaa jira. Maaf hin dhufne kan hunda? Hin yaadda'inati. Waan deemeef hin arganneef ture ta'a kaa. Kachinarra.
maaloo tana mucattii albaatii maa waaqni nutti ajaje. Lammata bakka mucattiin tun jirtu ga'uun barbaadu. Wayyoo lammata sa'aatii 12 booda mana hir'isattu hin deemu. Amma dafaa deema. Yoo tana simboon siya baay'eetiin qabaa jira. Ati maal rakkatte? Tantana hojiin rakkatu ana. Waamira. Hello. Murtii koo nagaadhaa? Maaf kana hunda turtan? Eessa geessaniirtu? Eessa ibsaan natti hin mul'atu bee? Eeyyee nama sin argeera. Tole dafaa deemaa sin ilaalaa jirra. Kan baatirii lagaa ibsu isaanii? Eeyyeen isaan. Akkas taanaan gahaniiru jechuudha. Eeyyeen. Wayyoo murtii kooti. Nagadi isa murtiin kophaa isaa du'uun qabu. Waliin hojjeessa waliin. Deemtee maal gochuu dandeessa? Boontuu nagaddiisi. Murtii koo murteessaa eenyutti nagattii deemsa kophaa kun murteessaa na deemtee. Maaltu dhalate? Hin duune murtii koo. Jira simboon hin dukkanoo si fuuldura hin jiru. Yemmuu kawween tokko sichiisan si'een bakka siidhu dhabe. Nutis dhageenyetti. Garuu nuti duuba waan dhufneef homaa nagarre simboonis. Wayyoo maafoo siiduni. Wayyoo. Maal argaa jira? Eenyu kana raawwate? Nutis kan nu galuu didee kanuma miti. Murteessaa nagarre? Isaanii moti. Namoonni isaan eegaa jiran jiru. Abbaan tokko ganama fardaan gulufaa tokko gammachuu ramee tokko naaf fidaa kottaa. Simboonitu rifaaturraa hafte. Isila waa isaa dubbiin barbaada. Wayyoo anum dirree lammata kotteen kiyya mana kana keessaa gannan baatu. Mucattiin nana yoo ati dubbattu dhaga'uun barbaadu. Amma walola keessan dhiisaa ta'u eenyuun cinaa dhaabbatee akka nu deeggaraa jiru adda baafachuu qabna. Nu deeggaraa jiraatee fi abarruma miidhuu barbaade adda baafachuun nutti ulfaata qaba. Kuni garuu gaafii guddaa ta'uu qaba. Osoo kan nu miidhuu barbaadu ta'e maaliif yeroo nurra miidhaan ga'uuf jedhu abarraafaami? Kuni gaafii guddaa hunda keenyatu haa ta'uti. Amma ijoollee abarraa haala kamiin kophaa kophaatti argachuu dandeenya itti ni yaadda. Karaan tokko jira. Karaa akkamii? Ijoolleen abarraa yeroo baay'ee ganama
Kanarraa kun garuu baay'ee na ajaa'ibeera. Anu mallee. Utoo nama nu miidhuu barbaadu ta'e kabbadaa dhiisee nu rukutuu ni danda'a jechuudha. Sirriidha. Kun immoo maatii keessan akka gargaaraa jiru nutti agarsiisa. Sirriidha. Ani kanan sin jedhu. Ijoolleen abarraa ganama akkasiin darban akkamitti beekuu dandeessu? Yeroo baay'ee baadiyyaatti ergaa nama bira kan gahan ganama. Irra caalatti immoo yeroon bishaan bu'ee deebi'uutan yeroo hunda isaan arga. Dhugaa baay'ee galatoomi. Nuuf jecha rakkoo keessa of galchitee jirta. Homaa miti. Isiniif jedhee miti dhugaaf jedheenis hin deeggara. Ani kanan sin jedhu. Akkamitti baadiyyaa filachuu dandeessa? Yeroo baay'ee namoonni baay'een gara magaalaa galanii magaala jiraachuu fedhu. Ani magaala jiraachuuf fedha baay'een qabu. Iddoo manti guddadhe keessatti iddoo qilleensi gaarii jiru jiraachuu naaf fedha. Natti toleera. Akkamitti hanga yoonaan heerumin? Yeroo baay'ee jaarsan hirku. Garuu kan na gaafatu nama gaarii miti. Yoo nama naaf ta'u ta'e malee immoo adaaduun toleen jettuuf. Yeroo baay'ee immoo namoonni anaan akka dhiiraatti na ilaala. Maal isheetu dubartiidha jedhu. Yeroon hojii dhiiraa hojjedhuu fi farda gulufsiisu waan na ilaalan. Isalleen nama jechisiiftu. Maal? Abbaa dursee qeeqa'u. Eegiga. Murti. Ganama gara magaalaa deemee fidadheedha. Mee maali? Wanta na barbaachisu maaf fidadhee hin dhufu. Akkanas turuu hin beekneen ture durse. Marra koo qabareen ganama anaa fi murteessaan fiduu dandeenya. Eeyyee. Nuti ganamaan deemnee si fiduu ni dandeenya. Tole. Akkas taanaan ammas hin deebitanii dhuftanitti. Ani boontuun mana sisirreessaa nyaata garaagaraa qopheessaa isiniif. Hanga birootti baay'ee muddameen jira. Nyaata isin hojjettan nyaachuuf. Har'a galgal ilbiisa akkatti nuti taphattan sirri shiifin of qopheessa. It's okay. It's a question to me. Mama, you're not going to get a pajero. Laman sari to fundura ko de ma turan. Yoro bosana kesa genyo. Laman gero bosana na sel sura rumna na ko de. Du bari yara da pajero. It's a question big. Dhugaa rabbii nuti
Nuti eessatti ishee agarreen beeku. Waan gara waajjiraa deemuu Nuti homaan balleessine maaliif hidhamu? Maqaan keenyu Dirree Gaaddisaa. Gaaddisaa eenyuti? Jamaa. Umuriin kee meeqa? 18. Amantaan kee hoo? Kiristaana. Lammummaa? Itoophiyaa. Fuutettaa? Hin fuudhu. Teessoon kee naannoo kam? Lolloo Saakallaa. Aanaa kam keessa? Aanaa Sulultaa. Tolee, Salamoon. Amma waan dhuftee beektaa? Mucoota akkatu nu qabsiisee waan nu qabsiisee kan beekamu. Maal taatee dhufte? Gudeeddee miti. Yoom? Harroo. Harri guyyaa meeqa? 13. Ji'a meeqaffaa? Hornaffaa. Sa'a meeqatti? Sa'a 8. Guyyaa moo halkan? Guyyaa. Himatamtoonni kun eenyu isaan? Murteessaaf Salamoon. Murteessa Salamoon hin beektaa turan? Hin beeku. Tole. Gaafa guyyaa 13/10/2010 guyyaa keessatti ilmaama sa'a 8 aanaa Sulultaa gandaa naannoo Sayyoo Gaaraa argee iddoo addaa naannoo Saakallaa jedhamutti dubree Dirree Gaaddisaa jedhamtu dirqisiistee akka bosona keessaa itti baatanii qabuudhaan gudeeddan jedhamtanii shakkamtanii kanarratti maal jetta? Kuni sirrii miti. Wanta kana raawwanne jechuudha. Nuti ishee sirumaa argineetu hin beeku. Mucayyoo kana beektaa duraan? Hin beeku. Akkamitti si ettee simachuu dandeessire? Sababa isaa naaf illee naaf hin galle. Walitti dhufeenya qabdu hiriyummaaf gaafattee turte? Hin qabu. Tole, hiriyaa biraa qabdi isheen? Hin beeku. Manni keessa safara tokko? Ishee dhumaa argeetu hin beeku. Mucayyoo kana hiriyummaa gaafatteertaa kana dura? Eessattuu ishee argee hin beeku. Wal agartanii hin beektanii? Hin beeku. Jiraattuu ganda kamii akka taate hin beektuu? Hin beeku. Kanaaf akka kana raawwatte moo raawwanne? Raawwanne. Kanaafuu warra samma to'annaa jala jiran kun warra sirratti gudeedda raawwateedha? Ragaa namaa qabdaa? Hin qabu. Kana dura dhiira wajjin fedhii foonii raawwattee beektaa? Hin beeku. Haadhu mallatteessi jecha keerratti. Dubree Dirree Gaaddisaa jedhamtu dirqisiisee na gudeeddee himatti kana ani ofii kiyyaaf miidhamtu kana kanan wal agarrees hin beekne akkasumas immoo hiriyummaas ta'ee homaa dhimma tokkoyyuu walirraa hin qabne waan ta'eef hin gudeenne yakkan ittiin himatame kanaaf balleessaa miti jedhee jecha koo kenneera kan jedhudha. Xooxxamanteen mallatteessisaa. Hospitaala Caancoo dhaqiitii bu'aa gudeeddamuu dhiisuu kee ragaa mana yaalaa fidii kottu.
keessan mana hidhaa galeera. Murteessaa eeguun isinirra hin jiraatu. Akkan abbaa keessan ajjeesan boolla tokkotti isin fixe. Sinitti himeen jira. Namni takkittiin akka nutti hin dhiyaanne. Kottaa fuudhaa deema. Fuunee gallee dhimma keenyatti ba'a. Fuudhee. Nagadhiis. Dirree kam? Ragaa mana ala fiddee? Adeeme. Amma himannatti duraan himatte fi ragaan mana alaa kee faallaa. Tokko duraan dhiira wajjin fedhii foonii raawwadheen beekuu jettee dubara ta'uu keessa ibsiteetta ati. Amma ragaan mana alaa hospitaalli kun agarsiisu garuu akka atiin abbaa manaa qabdu duraan abbaa manaa qabaachuu kee anis odeeffannoo irraas ragaa qabnu irraas qulqulleeffannee irraa akka hin gudeeddamnes immoo ibsee jira ragaan mana alaa. Sababni ati osoo hin gudeedamin namatu na gudeede jettee nama himatteef maaliif? Abbaa manaa koodha. Akkana godhu kan na gosa. Eewudha abbaan manaa kee? Abarraa. Abarraa eenyuti? Abarraa gaadisa. Jara wajjin lola qabaa? Maa irratti lolan beektaa? Seenaan isaa baay'ee dhabame. Mee maal siin jedhe? Maaliif akkamitti qindeessi siin jedhe? Ani gara magaalaa dhufee ijoolleen kunis gara magaalaa waggaa dhufu odeeffannoo qabaa turan. Anas kee ijoollee kana eegsisee as isaan mana hidhaa keessa bulan inni immoo galgala qe'ee isaanii dhaquudhaan obboleettii isaa jala fudhachuudhaaf ture. Haalonni isaan qaban maal inni mee walirraa? Isallee hin beeku. Kanaaf sobaan himattee jechuudha. Sobaan himachuun balleessa moo balleessaa miti? Kanaaf abbaan manaa kee dhimma kana qindeesses ta'e atis sa'aatii ammaa kana qabdanii nama qulqulluu yakka hin raawwanne himachuu keessaniif to'annaa jala ooltanii jirtu. Seeratti dhiyaattu jechuudha sobaan nama himachuu keessan. Yakki isinitti shakkamtan mirga wabii keessanii wal qabatee aangoo poolisii miti aangoo mana murtiidha waan ta'eef gama mana murtiitiin iyyattanii karaa mana murtii baatanii dhimma keessan ala teessanii akka falmattan jenneerra xumurreera. Simbo. Bontu. Simbone. Simbo. Simbone. Simbo. Simbone. Namtitti saniin ala inni iyyuu ta'uu hin danda'u. Abarraa sii dhufeen jira. Guyyaan har'aa guyyaadhuma keeti. Buleettiin biyya waa takkaa taatuufi.
ilaal Salamu ati sirraan bahi ani jala ganaan naqa tole daf Baga nagaa nufte ilma Tolosaa. Amma oduu biraa dhiisitti obboleettiin tiyya eessatti. Maaltu ishii gaafachuu seera? Kana booda eessumattu ishii nagarta. Obboleettiin tiyya waa takka taatutti anis hin dhiisu. Maal fidde? Kunaasi fuulduraan jira waan ati fiddus si arga. Natu baadiyyaa. Sumatu dhaqatee ijoollee koo fixaa ture. Maal ijoollee kee qofare? Kanaasuu si ajjeesu si fuuldura dhaabbadheen jira. Beekta miti waan si godhaa ture. Gara keessa lafti kun si harkaa bahee taanaan qabeenyaati qabdu hunda haadha manaa keetiif ijoollee keessan dabaleen si harkaa fuudhu. Tole gooftaa kiyya tole. Ka'i beesi! Katta irraa fadhu wanti na gootaa turte. Anaa fi Tolosaan hiriyaa ture. Garuu maal godhaa? Hiriyummaa keenyaa fi jaalummaan keenya baay'atuu hin dandeenye. Namtichi nu fuuldura dhaabbate kuni lafa Tolosaatti gurguree ture humnaan irraa fudhatii naa kenni yookaan ijoollee keetii maatii keetiif fixanaan jedhee natti dhaadatee na sodaachisee balaa kanaan abbaan kee du'e. Salamoon sitti meen jira gadhiisi. Gadhiisa. Hai, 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 what, hai, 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 sagate, ya, sagate, vedi, sagate, kamar ke, kamar. Bariyuuf yoo jedhu inni dukkana gargar baale nafnu walitti deebina guyyaa tuura malee harreen kan bineensa gaafa Rabbi jedhee walitti deebina. Dukkanaa'ee nafuu dukkanii faanbadee jiraanu lubbuu du'ee dhiisin dunee iddoo gadda keenya gammachuudhaan buufnee kinoo har'a geenyee waan hedduu dabarsinee. Har'a gammadeen jira. Maaliif yoonaan jettan lafa abbaan keenya lubbuu irratti dhabee fi waadaa inni nu galchee dhi'ee waan hangalmaan ga'eef. Akkuma sila jedhamu namni hundinuu waanuma facaasee haammata. Obboleettiin xiyyees gammaddee ishee ilaalan jira. Anis jireenya haaraa eegaleen jira. Kinoo har'aaf gammannee nu ilaalaa jirtu. Borummoo waan nu qunnamu hin beeknu. Boru guyyaa biraati. Wayyoo na dhokkatanii buna dhugduudha. Anu jira an gaharra kan borummoo
Rabbu jira Gamanira Tabanira Jiru ara Egalira Anu jira Angahara Kamborumo Rabbu jira Gamanira Tabanira Jiru ara Egalira Kanaafuu Aleeksi si jaalannaa nu jiraadhu umrii dheeraa nu jiraadhu siin jenna. Ameen ameen ameen. Waan immoo lakkoofsa tokko xumurreedhaa lakkoofsa namaan naa bakka buushe. Sin jedhate immoo. Ciao. Koi eerai.